egaa maqaan koo Habtaamuu Hundee jedhama. Godina Arsii Aanaa Digaluuf Xiijootti ogeessa misooma midhaaniiti. Guyyaa har'aa kana qamadii qulqullina qabu akkamiin akka oomishnuu fi bu'aa isaatii fi akkamiin madaallee qulqullina qabaachuu fi qabaachuu isaa akka adda baasnu fi akkamiin akka fooyyessinu qulqullina isaallee qonnaan bulaa Obbo Kadir wajjin ganda guushaa Ximalaatti wajjin mari'an. Kanaafuu marii keenya gabaabaa kana akka hordoftaniif nu faana tura. Obbo Kadir akkam jirtan? Fayyaa jirtanii? Akkam jirtanii? Fayyaadha. Jabaattani? Maatiin nagaa? Egaa halluma sagantaa keenyaa jettiin itti deebina. Isin amma mee gabaabumatti of nu ibsa. Maqaan kiyyaas akkuma beekamutti Kadir Subii jedhama. Godina Arsii Aanaa Digaluuf Xiijoo ganda guushaa Ximalaa waldaa hojii gamtaa qonnaan bultoota naannoo Gooba Leencaa keessatti miseensummaan kiyyaan akkasitti beekama jechuudha. Egaa haala akkaataa akkam akka ta'e qophii keessanii wajjiniin garuu hin deemna jechuudha. Maal akka ta'es garuu wajjumaan agarra. Akkaataa sagantichaatittis qophaa'eera garuu wanti haalli ittiin deemamu hin qophaa'a jechuudha. Akkuma sagantaa isin dura wajjin qabanitti jechuudha. Egaa har'a qamadii kan nu laallu qamadii qulqullina qabu akkamitti akka adda baasnudha. Sanaan duratti qamadii qulqullina qabu oomishuu maal akka fayyadu gabaabumatti mee osoo nu ibsitanii? Haalli qamadii ittiin oomishannu waa hedduuf nu fayyada. Isa tokko gabaadhaaf dhiyeessuu fi yeroo gabaaf dhiyeessine qamadiin keenya qulqullina yoo qabaate gatii guddaa nuuf fida. Lammata ammooyyuu sadarkaa lammataa irratti wagguu daakamee gara harcitiitti yoo jijjiirame mana keessatti nyaata keenyaattis nu fayyada. Isa lammata ammooyyuu karaa ammooyyuu yeroo ammaa kana industiriin itti jiruttis waggaa jijjiirame mallaqa guddatti jijjiirame jechuudha. Waggaa daakamee jechuudha harceen isaa. Haala kanaa fi wanti inni nu fayyaduu danda'uuf jechuudha qamadiin qulqullina. Egaa Obbo Kadir waa hedduu isaa ibsitaniirtanii qamadii qulqullina qabu oomishuun gabaarrattillee gatii gaarii akka isinii fiduu fi mana keessattillee qamadiin qulqullina qabu daakuu yookaan isa harcee akka naannoo keenyatti jedhamu kan baay'ee kennuu akka danda'uu fi tajaajila guddaa akka isiniif buusuu ibsitaniirtan. Amma garuu qamadii keessan dursitanii qulqullina qabaachuu isaa beekuun keessan maal isin fayyada? Mee gabaabatti nu ibsa. Akkuma beekamutti qamadiin qulqullina qabu tokko gatii qotee bulaan wanti qulqulleessuuf isa tokkoffaa gurgurataa fi naggaadee bira yoo fiduu bu'aa inni qabuu fi haala ammooyyuu karaa akka maayibaasaatitti yookaan akka industirii yookaan maashina tokkootitti yoo dhiyeesse bu'aa inni qabu haala gatiin isaa bu'aa inni qabu isa agarsiisa jechuudha. Kanaaf qamadiin qulqullina qabu tokko gatii guddaa baasa jechuudha. Qamadiin immooyyuu qulqullina hin qabne gatii xiqqaa waan baasuuf haala kanaan wanni qulqullina isaa wal madaallee beekuu dandeenyu karaa kanaan jechuudha. Inni lammataa naannoo birootitti qamadii qulqullina qabu gatii guddaan bitachuu isaa dhaga'aa turre. Nutis akkuma sanitti qamadii qulqullina qabu kanaa gatii guddaatti gurgurachuudhaa fi malee gatii xiqqaatti kan gurguranne warra gatii xiqqaa nurraa bituun garuu
ወሊሚዳሉ ካናፊ ነው ቀመዲ ቁልቁልነ ቀብቶ ጋቲ ጉደት ጉርጉረና ጀቹ አከናኖ ዳጊኒ ራዮ መዳለ እሺ ቦካዲር ዋህዱ ሳኑ ኢፕስተኒርተኒ ቀመዲ ኬሰን ቁልቁልነ እርገቤት ተኒን ቦዳ ደልደላ ብረስ ወልዳ ብረስ ወፍደን ጋቲ በርባደኒን ጋቲን ቀመዲ ኪያ ቁልቁልነ ቀበ ከነተን ጉርጉራ ጀተኒ አከቦንተኒ ትጉርጉርተኑ ኢፕስተኒርተኒ ከናፊስ ቁልቁልነ ቀመዲ ኬሰን ያከ ይግደኑ ኢፕስተኒርተን ገሩ ኡበኑነን ቀቡፊ እራ ናኖ ፍንፍኔት ወርሻሌን ዳኩ ቶኩ ቶኩ አዳማ ጅራኒስ አሰላ ጅራኒስ ቀመዲ ቁልቁልነ ቀቡረት ኩንታለ ቶኩ ረት ገረቀርሺ ሶዶማ ገራገሩማ ቢታ ካንጅራኒዳ እጋ ከነ እርገኔ ቦደን ፋይዳ ቀመዲ ቁልቁልነ ቀቡ ኦሚሹፍ ኑ ኢፕስተኒርተኒ ቡአኒ ገባረት ቀቡስ ነው ኢፕስተኒርተኒ አማሞ ቀመዲ ቁልቁልነ ቀቡሳን አከሚት ቁልቁልነ ቀባ ሂን ቀቡ ጅክጀሩ አዳና ከባስ ገባብ ሞት አከኑ ተገር ሲስተም በርባ ጋሪ ዳተ ኡቲ ገሩ አኩማ ናሁበተኒ ነጋፈተኒቲ አማ ገራገርማ ኢሳ አከሚት ተከመዳለሙ ሜሻን ቆፓይ ዋንጅሩ ፍስኒ ተገር ሲሱን እንደንዳማ እስኒ ሊራቦቹን እንደንዴተች ከመዲ ቢፈሰዲን ከንቆፓይ እንጅራ እሰቱ ኮፋፊ ለመፋ ሰደፋ አንጅራ ጅቹ ካናፊ ሰሌ መዳሌ ጅሩን መዳሌ ወሊ ተገር ሲሱን እንደንዳማቹ ከንቀምኑ ኪሎግራም ለማን ቀምና እሰካና ጅቹዳ ለመፋ ኪሎግራም ኩኖ ተኮፋ ሲንቀምና isa urakasin kamna chuda akasmati moyu isalaman kunisi grama ibala malamati injira jechuda abban grama kudani tisinjira kunis akasmati moyu abba grama shani tichuda akasmati hanga grama takati tisin kamna chuda tokotoko akkuma beekamutti kunamma anitti madaalu jechuudha haalli madaalli kenna isa kanatti nan'eet kanaan sirreessine achiin booda asirratti naqanna jechuudha madaalli kenna irratti buufne ittiin madaallanna jechuudha kanaafuu amma akkaatama kanaan akkuma ilaalamu kanatti madaallama jechuudha madaalliin kenna gam sirrii akka ta'e ilaalla jechuudha tuuni muyni tuuni amma muka qajeeltu barbaachisechu kanarratti muka qajeelaa ta'uu qaba muni qajeelaan kun yeroo qamadii kana sirreessin kan walqixxeessu ta'uu qaba jechuudha akkuma walii galaatitti kanaaf amma isaan oggaa laallu inni kun haala kanatti jechuudha akkaaticha kanatti wal nuu qixxeessuu qaba oggaa waliin qixxaa'in sirriin dhufu jechuudha amma akkaatama kanaan sirraa jechuudha inni amma isa wal nuu qixxeesseera kanaaf amma madaalliin laalla jechuudha kun maal hagam haga ta'u qamadichi kun hagam haga ta'u madaallii kennaan laallaa inni kunis kana jechuudha kanaaf amma giraama hagam haga ta'u isa hubanna jechuudha kana tole gaama kun kiiloo lamaan laalla jechuudha kiiloo lama onuu mazzane amma kiiloo lama irratti qamadiin kennaa kiiloo lama kaasuu hin dandeenye amma ammoo kiiloo tokko laalla kiiloo tokko immoo qamadiin kennatu caalee jechuudha qamadiin kiiloo inni waan caaleef amma giraama 200 itti daanii laalla amma ammoo giraamni waan caaleef isa hin buusna abbaa giraama 100 itti daanii ilaalla inni kunis amma qamaditti hara jechuudha kunis nu madaaluu waan hin dandeenyeef amma giraama mee giraamni kun waan xiqqoo nu jala qamadiin immooyyuu wanno jeef amma mee giraama tana giraama shanii tana itti daanii ilaalla jechuudha amma oggaa giraama shanii itti daanu
madal tun kene wol nuqita jechu aun aur amma kun kam madal me kun grama kuma to kujechu kun mo yishani kuma to ko fishani jechu uritti ka ba kuna makamadi bifabirati kamadi bifabira kunille kamita kamadala mulla la jechu kun imadala ma kumadrati sanati jechuda amma kun yogga kanati gedika akaroga kam ne nulfata jechuda kayabnatit amma akkas godhuun hin danda'amu amma kun deebisnee haala kanaan madaala jechuudha. Haala kanaan madaala amma isa waggaa madaala akkuma duratti ilaalle sanitti mukni kun kan qajeelaa ta'uu qaba. Innis akkaataa kanaan hanga fireen qamadii asirraa bu'uu dhiisutti hin sirreessinaan jechuudha. Amma hin bu'u jechuudha amma bakka. Kanaaf amma hin madaallannaa. Akkuma duratti kaan laalletti jechuudha. Inni kunis akkuma duratti sanii kiiloo lama irra kennee laalla. Hin danda'u jechuudha kiiloo lamaa nuu kaasuu hin dandeenye. Isa lammataa ammoo amma kiiloo tokko kenna. Kiiloo tokko waggaa kennu kiiloon tokkos kaasuu hin dandeenye. Ammas deebinee abbaa 500 kana irra kennee laalla. Amma qamadiin hin tara jechuudha. Qamadiin keenya waan taruuf abbaa 200 itti dha'anna. Amma walitti qaba giraama meeqa dhufa jechuudha. 700 irra jira. Kaasuu hin dandeenye. Ilaala amma immoo abbaa 50 itti dha'anii ilaala jechuudha. Amma innis kaasuu waan hin dandeenyeef walumatti qabaamee abbaa 200 goonee 200 irratti waggaa ida'ane. Ammas kaasuu hin dandeenye. 100 takkas wottee daanee amma hin caala jechuudha. Amma waan inni caaluuf abbaa 20 itti daanee ilaalla. Amma abbaa 20 waggaa itti daanu. Sirrii nuu dhufa jechuudha amma. Amma kanaaf 500 abbaa 200 400 900 jechuudha. Kuni giraama siin 50 kun immoo asitti 20 jechuudha. Walitti yoo ida'anne abbaa 20 jechuudha. Kana walitti waggaa gad dammaranne duwwaadhaa. 790 dhufa jechuudha giraama. Kuni qamadiin kun makaa garaagaraa qaba. Makaa garaagaraa waan qabuuf sanyii addaati jechuun ni danda'ama. Isa kanallee akkuma kan duratti lamaan laalletti madaallee ilaala jechuudha. Haala madaaltuu kennaatiin. Kanaafuu akkuma amma duratti ilaalletti isa kanas waggaa gadi qabne akkuma duratti isan ni ulfaata walirra waan taa'uuf sirrii nuun dhufu jechuudha. Kanaaf akkaataa kan odoo hin taane gadi qaba kan odoo hin taane haala akka amma duratti ilaallee sanitti akkaataa kana madaalannee sirreessina jechuu hin danda'u.
kanaafinni kun akkuma duratti isan kan nu sirreessu waan ta'eef isa kanallee haga isa dhumaa isaan laalla jechuudha. Amma waan wal nuu qixxaa'eef madaallee akkuma duratti sanitti madaaltuu kennaan madaallee ilaalla jechuudha. Amma kiiloogiraama lamarraa jammarree amma nuu kaasuu hin dandeenye akkuma beekamutti jechuudha. Amma isa kana irraa buusnee maal godhu kiiloogiraama tokko irra kaawwannee ilaalla. Amma kunis maal ta'e kiiloogiraamatu caala jechuudha qamadii keenya. Ammas deebisnee abbaa dhibba shanii giraama dhibba shanii irra kennee ilaalla. Amma giraama dhibba shanii kana qamadiin keenya caala jechuudha. Giraama dhibba shanii qamadii kana kaasuu hin dandeenye. Kanaaf amma abbaa dhibba lamaa asirratti ilaalla jechuudha. Dhibba torbaa ilaalla. Ammas kaasuu hin dandeenye. Abbaa dhibba lamaa lammata waggaa idaane meeqa dhufaa giraama dhibba sagal irra nuu jira jechuudha. Amma qamadiin keenya kan duraa giraama dhibba shanii isa lammata dhibba lama yeroo lamaatii dhibba afur jechuudha. Giraama dhibba shan jechuudha dhibba shanii giraama isaati jechuudha. Kunimmooyyuu kun dhibba lama kunis dhibba lama dhibba lamaan isaanii walitti yoo idaane dhibba afur ta'a giraama jechuudha. Walitti yoo idaane giraamni kun giraama dhibba sagal nuu dhufa jechuudha. Akkuma duratti madaalletti bu'aan madaallii kennaa jechuudha. Bu'aan madaallii kennaa yoo ilaallu tokkoffaan kana jechuudha 1,500 jechuudha. Kunimmooyyuu abbaa 970 isa bu'aan kenna jechuudha. Bu'aa duratti madaallee olaalu jechuudha. Kanaaf kunimmooyyuu ammallee 900 dhufa jechuudha giraama. Kanaaf bu'aan isaa kanneenii sadiinuu haala kanaan deema. Kanaafuu akkuma duratti ittiin baranne yookaan ittiin walitti agarsiifne sanitti olaalle amma bu'aan isaa jechuudha. Gara bu'aatiitti yoo dhufne 1,000 ol kan ta'u baay'ee gaariidha jennee fudhanna jechuudha. 1,000 ol kan ta'u jechuudha. Lammata immoo 970 hanga 1,000 jiddu galeessa. Akkaataa jiddu galeessaatiin deemnaan jechuudha. Isa sadarkaa sadaffaatiitti immoo 936 hanga 969 jechuudha. Inni immoo iyyuu jiddu galeessa irratti ilaalla. Dabree immoo iyyuu arfaffaa irratti yoo ilaallu 935 gadi kan ta'e baay'ee gadi aanaadha jennee ilaalla jechuudha. Kanaaf bu'aawwan isaa haala kanaan madaallamee akkaataa kanatti ilaallama jechuudha. Akkuma kanaan akkuma agarre kanatti amma kun isa tokkoffaadhaan kan fudhannu jechuudha. Isa bu'aan isaa jechuudha. Bu'aan tokkoffaadhaa isa qamadii kana. Kan immooyyuu lammaffaadhaa kana jechuudha. Abbaa 970 kana jechuudha. Abbaa 900 kan duratti madaalli ilaalle kun gadi aanaadha. Maaliif yoo jenne? Kanneen gadis waan ta'eef lammata immooyyuu qulqullin isaallee gadi bu'aa waan ta'eef kanaaf gadi aanaa jennee fudhanna jechuudha. Kanaafuuyyuu akkuma duratti ilaalletti kuni baay'ee gaariidha. Kunimmooyyuu gaariidha jennee fudhanna jechuudha. Kanammooyyuu akkuma argitu kanatti gadi aanaadha. Innaa innuu bifa jiruun akkaataa isaatiin nutti agarsiisa jechuudha. Kanaaf inni gadi aanaadha jennee fudhanna jechuudha. Eshi egaa obbo Kadir waa hedduu isaan nutti agarsiistaniirtu bifuma leenjii irraa argattaniin sadarkaa qamadiidhaa madaaltanii meeshaalee fayyadamuu qaburraa kaastanii akkamitti akka qabatta irraa kaastanii wantoota hedduu nutti agarsiistanii dhuma isaarrattis qamadii san ulaagaa kaa'ame saniin qabattanii sadarkaa kana jedhamudha. Kuni maal agarsiisa? Bu'aa leenjiisiin hojiitti jijjiirtanillee agarsiisa. Amma garuu mee qamadii sadarkaa gaarii
ta'e kana oomishu akkamitti akka oomishnu osoo nu ibsitani. Qamadiin daabboodhaaf ta'u jechuudha. Qamadiin daabboodhaa fi gara qamadii dheedhiirraa gara daakuutti jijjiiramu fireen isaa kan fufurdatee fi kan immoo xiqqoo dheedhiirina qabaatu qulqullina kan qabu jechuudha. Innaa isa ta'us qaba. Inni sunis immooyyuu haala akkaataa lafa isaatiin lafa isaa mijaa'uutiin calleeffama jechuudha. Kanaafuuyyuu irra caala lafti isaafi ta'uuf qabu akkuma duratti tunnetti lafa qorriidha qabu hin dandeenye. Jechuun lafa qorri tuquu hin dandeenye irratti faca'uu qaba jechuudha. Kanaaf yeroo sanii fireen isaa guutee kan akka daakuutti jijjiiramuuf ta'uu kan qabu fireen isaa guutuu ta'uu qaba jechuudha. Haaluma kanaan akkaataa amma duratti wajjin ilaalle kanaan qamadiin sun kan daabboo ta'u sun akkamitti akka itti callaa'u qabu isa tokkoffaa lafti qotamee lafa BBM'nis qotamu lafa mooyyuu akkasumatti deebi'eetiin mooyyuu tartaanis faca'uu danda'u lafa mooyyuu akkasumatti immoo deebi'ee haala mooyyuu aadaatiin illee faca'uu hin danda'amutti jechuudha. Kanaaf sadarkaa sadiiniin kan faca'uu danda'u jechuudha. Kanaaf irra caalaa mooyyuu kan ta'uu qabu teekinooloojii yerootitti jechuudha. Akkaataa yerootitti itti fayyadamnee wanta isa barbaachisu hunda isaa yoo isaa goone jechuudha. Innis aramuunis ta'e akkasumatti mooyyuu dawaa adda addaatiin jechuudha. Waan isarraa isa tolchuu danda'u itti fayyadamnee itti edaanee kana hunda isaatiin ittiin fayyadamaa barbaachisa. Akkaataa sanaan xaa'oo yookaan madaabara asitti ilaallee madaabaraa fi qamadii wal madaalee akka faca'u taasisuun hin danda'ama jechuudha walumaa qaba. Inni irra caalaan kan biraa kan ta'uu qabu kan qotee bulaan dalaguu ittiin qabu kan isa barbaachisu jechuudha. Yerootti haamee akka roobni tuqee yeroo roobni tuqee jiidhe qamadiin hin bokoka jechuudha. Hin afuufama. Egaa booda achiin booda immoo maal ta'a wayita aduun itti bahe mooyyuu hin xaallaga. Yeroo xaallagu kana ulfinna isaatii fi daakuu achi keessa qabachuu danda'u san hin goyisa hin balleessa jechuudha. Kanaaf irra caalaan maal ta'uu qaba? Dafee haammamee tuulamu, dafee haammamee dhaamee galuu qaba barbaachisa jechuudha. Odoo roobni hin tuunne odoo rakkoon tokko isa irra. Eshi egaa obbo Kadir. Wanta guddaa nu ibsitanii akkamiin akka oomishuu dandeenyu fi madaallee adda baasnullee yaa'u beekumsa leenjirraa jiru san hunda gara hojiitti waan jijjiirtaniif guddaa baay'ee galatoomas ni jedha. Isin garuu amma qotee bultoota birootiif qotee bultoonni biroos bifa wal fakkaatuun qamadii isaanii oomishanii sadarkaa isaa beekanii gabaatti akka dhiyeessaniif maali wanti isin? Ergaa isaaniif dabarsitan maal gochuu akka qaban mee ergaa akka dabarsitaniifannis naffeera. Egaa haalumaan mana hubatanii na gaafattan kanaani akkaataan ta'uu qabu qotee bulaan kamiyyuu wanta isa calleeffate san gabaatti dhiyeeffatee gurgurachuu fi akkaataa amma ani hubadhee yookaan isin agarsiise kanatti madaalee qamadii qulqullin isaa addaan baasee madaalee amma argitan kanatti haala kanatti qotee bulaan biroollee itti fayyadame. Akka haala kanaan ittiin fayyadamu hubachiisuun hin danda'ama jechuudha. Barsiisullee hin dandeenya. Barachuullee qotee bulanis hin danda'a jechuudha. Kanaaf qotee bultoonni kuuwwanis akkaataa saniin qamadii ofii qulqullina isaa eeggatanii sadarkaa ittiin gurguratan akka daldalaan tokko gadi hin qabnetti beekanii qulqullina ofiitiin gatii ofiitiin wal madaalanii akka gurguratan. Hubachiisuun hin danda'ama yookiin hubachiisuun hin dandeenyallee jechuudha. Eshi obbo Kadir egaa galatoomaa fayyaata horaa bulaa nagaa wal nu agarsiisu bara dhufus bara oomishamu. Eshi egaa nagaa hambeenaa kan nagaa waliin nu deebisu.